Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Obboleen keenya kan Islaamaa, obboleen keenya kan Islaamaa, wanni har'aan tana addunyaa irratti jechuudha. Rakkoo guddoodhaatu har'aan tana biyyoota keenya keessatti argamaa jira. Maali yoo jettan, rakkoon amma deemaa jirtu tun Ahbaash jedhaniiti uummanni shororkeessotaan tokko jechuun kan uummanni aqiidaan isaanii aqiidaa jalloodhaa yookaan Abdallaa Hararii jedhamu biyya keessa balleessaa jira. Mee aqiidoota gartee aqiidaa Ahbaash jedhanii amma rabshaa gartee biyya teenya jiru tanarraa, obboleessa keenya, mee uummata kanarraa maal beeytamee, waan irraa beeytan nuu ibsaa, wanni barbaannu tana. Akkuma ati jettetti, bismillahi rahmaan rahiim, alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudhu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina, man yahdihi llahu falaa mudilla lah wa man yudlil falaa hadiya lah, ashhadu an laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Gaafiin irraatti nu gaafatte tun gaafii ajaa'ibaatii, waan bareedduudha. Maaliif ka jennu taate, duuba aqiidaan nuti beeknudha Abdulhaa amma aqiidaa amma biyya tana amma biyya keessa biyya teenya shoror keessaa jirtu tana, wallaahi gaafa dhageenyee fi hanga amantii beeknu keessatti amma dhageenye malee waan tana amma dura hin beeknu. Maaliif aqiidaa tana akkuma firqaan sallallahu alaihi wasallam rasuulli ummanni kee bakka 73 adda bahaa, nasaaraalleen 72 adda baati, akkasuma yahudaalleen 71 adda baati jee sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti duuba bayaana barannee arganne kanarraa kana duuba har'a firqaa san keessatti argamaa hin argamuu hin beekne, duuba har'a dhageenye. Akkasuma firqawwan wanni dhugaadha, dubbiin ati nu gaafatte waan bareedduudha. Firqaan tun firqaa gartee khawaarijaa jedhanii jirti, akka kitaaba irratti barannetti rawaafidaa jedhanii jirti, jahamiyyaa jedhanii jirti, qadariyyaa jedhanii jirti, suufiyyaa jedhanii jirti, akkanumatti hedduudha jechuudha. Akkuma rasuulli jedhe sallallahu alaihi wasallam 73 san ulamaan islaamaa gisee kitaabatti keessuu risaalatu adda addaa irratti oguu garuu 73 san guutteetu amma ziyaadaa hojjeta. Kana duuba kunoo eega duuba biyya teenyarraa yaanee Saudi Arabiyaa kana dhufnee kunoo bara kana keessa dhageenye jechuudha. Waan ajaa'ibaa nuuf fakkaatte. Kanarraa duuba an obboleeyyiin kiyyaa wanni hin dhaamu, waan kana nama barnoota qabu malee namni waan kana beeku hin jiru. Namni barnoota qabu waan kana karaa baddaadha, karaan kun karaa jallinaati, karaa diin keenya laaquuf jiru, karaa fokkotaadha ji'eetii namni gartee diin beeku firraa arga. Namni duba diin hin beekne firraa arguu hin danda'u. Karaa gartee shayxaana ta'us, karaa gartee siyaasaa yahudaa ta'us firraa arguu hin danda'u jechuudha. Kanumaafuu mee gaafiin itti nu gaafatte bareedduudha, galatoomii. Kana wanni uummata keenyaa dhaamuwan barnoota amantii islaamaa, barnoota keenya kana akkaan hordofanii wanni kun waan hamaa, waan hamtuu hin ta'iniif irraa akka beekaniin jaa. Mee waan kana irratti sirrattiin achi deebisaa, mee waan kana xiqqoo bayaana nuu kanneen siin jaa. طيب, tana bayaana kannoon duratti wanni hin barbaade, obboleessa keenya kun dhiiroo Ahbaashii tana amma ukkaa jedhan dur Habashaa jedhaniiti biyya teenya tan Itoophiyaadha Habashaan beekamti. Arraa dhiifama, dhiifama. Namni tokko Itoophiyaa keessatti ammaan tana Habashii yoo jette, Ahbaash yoo jedhan, waan taate namni kan beekne jira. Hojii isaa malee biyya tana eega dhufe namni kan waan ta'e isiin taate irraa hin beeknetu jira. Mee obboleessa keenya kun uummata kana amma dura dhagahee jira moo maal irraa beeka? Ammaan tana sheekan komotoota namni dura kaayellee warra hidhameedhaa jirutu jira. Kanarraa hoo inni hoo maal irraa beeka, obboleessa keenya, mee uummata kanarraa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Anillee waan kanarratti dabarsu, uummanni Abaashii jedhamu kun uummata akkamii jechuudhaan si gaafadha. Uummata akkamii uummanni maal tana kun dhalaallee huccuu kafiifa kaayyattee deemti. Nama salaachisuu ni qabdi. Kunoo akkanatti ammaan tana dhalaa imaama namaa ta'uun ni jirti jedhu. Kanarra duuba ammaan tana hoggaa dhalaa nama salaachiftu. Hoggaa ammallee kunoo jibbee dha'uun ni jirti jedhan. Waan adda addaa kunoo uummanni nuti abaashuma kanaa warra hin beekne jennu habashaa akka jechuuti. Kanarra duuba ammaan tana nuti uummata kana uummata kun hoggaa dhalaan dhalaa ammallee maal jedhan isaan amantii isaanii keessatti dhalallee gartee gaamman tana dirqiidha wajjira foon isi wajjira foon ni bakka jedhan jedhan bakka sharaa isaanii. Akkanuma gartee sagaggaalummaa walumaan oofanii wajjirra foon ni jira jedhanii hoggaa dhageenyu kana jedhan gaammanni kun. Ammallee ollaa kaafiraa tokkollee dirqiidhaan waan gartee ammaan tana dirqiidhaan irraa fudhattee nyaatuun ni jira jedhan. Ollaa kiristaanaa. Ee ollaa kiristaanaa. Tanarraa hoo yaani yaanni kee ibsa isaanii baruudha. Ee anammoo ibsa isaanii baru uummanni keenya irra guddaan isaanii dhalaa haa ta'u ammaan tana dargaggoota haa ta'u shamarran haa ta'u abbootii keenya haa ta'u amantii tanumaa uummata abaash jechuu kanaa nama hin dhageenye jira jechuudha. Dhiiroo uummanni kun uummata akkamii? Abaash jechuun kunuu habashaadha moo maali? Kiristaana. Nama akkanaatii jira duuba ammaan tana wanni siin jiru. Uummata kana adda nu baaftee akka gartee ammaan tana nu adda baaftuu siin jalaa shaadha. Obboleen Islaamaa dhugaadha dubbiin keessan. Habaash jechuun amantii haaraa. Aqiidaan tun Islaama amma uummanni Islaamaa akka obboleessa keenya jettii dhugaadha bakka 73 sanitti bahaniiti jiran. Sanirraa Shiyaan kophaadha jirti, Raafidaan kophaadha jirti jechuudha. Ammas deebitee biyya ta'e Khawaarijaan kophaadha jirti. Firqaan gad Soofiyaan kophaadha. Ammallee Mu'tazilaan kophaadha. Jahamiyyaa jedhanii ammas firqaa gartee Ahlusunnaa wal Jama'aan kophaadha. Uummanni kun hundinuu tabliiqa jamaata tabliiqa jedhaniitu jira kophaadha. Akkasuma biyyoota hunda keessa jechuudha. Uummanni kun Abaashiin tun ammaan tana dhufte. Duraan amma uummata kanaatu ture. Amma fakkeenyaaf namootu yoo gaafii gaafatte nuutu karaa Ahlusunnaa wal Jama'aa jedhamu nuutu jira jedha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe firqaa bakka 73 uummanni kiyyatti addaan bahu san sanirraa takka qofaatu warra jannataati jedhe. Taan hundi warra ibiddaati jedhe. Akkamii jennaan sun uummata akkamii jennaan warra waaniin anarraan tanarra jiruu fi sahaboonni kiyyarra jiru karaa kana warra qabateetu dhugaa warra jannataa sanii jedhe. Umduu waggaa kana waggaa laallu Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe yaati min baadi ikhtilaaf jedhe kanan ta'e wal dhabna tokko dhufuu ta'a jedhe. Duuba gaafa wal dhabni dhufe san alaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa irraashidiin jedhe. Karaa kiyya qabachuu fi karaa sahaboota jara afran kiyyaa Abi Bakrii fi eenyu Umarii fi Usmaanii fi Alii jara afran kana isaan irra deemanii fi xurreen irra deeme jechuun karaa kana jabeeffadhaa qarreenfoo teessaniin irratti ciniinnadhaadhaa jedhe. Ammas hadiisa tokko keessatti dhugaadha odeeffamee akka jedhe sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrinaa maa laysa fi diininaa fahuwa rad. Waan diin keessa hin jirre takka diin keenya keessa namni fide man ahdatha fi amrinaa maa laysa fi diinaa yani waan diin keessa hin jirre takka namni amrii takkaan fide isarra deeffamtuudha jedhe. Amriin har'aan tana deemaa jirtu sun ta'a akkam yoo jenne islaamni har'a bakka meeqatti dabee jira. Maaliif? Hariiroo agartee rabbii jecha rabbii khilaafaniiti rabbiin akka jedhe wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tatafarraquu jedhe rabbii. Sheetu sheeka ta'i, shariif ta'i, qabeenya qabaadhu, miskiina ta'i, eega islaama taatanii hafunyoo rabbii tace tan qabne quraanjisaa quraana sahiihati sahiihaa quraana qabadha. Wa'tasimuu jabeeffadha jabeeffadha jedhe rabbii. Addaan wal hin qoodinaadha jedhe. Addaan wal qooduun shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Duuba ammaan tana aqiidaan adda addaa hundi heddummaаттee amma fakkeenyaaf wahabiyyaa jedhaniiti maqaa moggaasanii jirti. Wahabiyyaan aqiidaadhaa miti jechuudha. Amma uummanni Abaashiin kun wanni isin irraa gaafattan Abaashiin tun aqiidaan isaanii ta'a akkami? Nuti hoo aqiidaa akkam qabachuudha qabna? Ahbaash hoggaa jenne Ahbaashiin tun bakki irraa uumamti. Abdallaa bin Muhammad jedhaniiti. Abdallaa bin Muhammad inni. Abdallaa al-Habashii kajaan kun yeroo dhiyoo gartee amma bara 50 taati eegalamte. Biyya Suuriyaa keessatti dura eegalamte. Biyya Suuriyaa keessatti hoggaa eegalamtu Abaashiin kun inni warra eessaati? Warra Itoophiyaa Oromiyaa keessa magaalaa Adireeti dhalootachiiti jechuudha. Achi dhalateeti ka'ee Suuriyaa dhufe. Suuriyaa tana keessatti aqiidaa isaa tana jechuun firqaa murna isaa kana facaasuudhaaf sossooyina godhe. Jara hanqa nama gartee qeebalu harkateeti xiqqoo qeebalanii garuu qubsuma mana nama kan nuuf dhabe jechuudha. Akkasi kee Lubnaanitti yookaan biyya maal jettanii Lubnaan ammaan tana Biyya Lubnaan jedhamtu, uummanni keenya gartee Liibaanos jedhamtu jedhanii nama Itoophiyaadha jechuudha. Biyya tanatti godaane. Hoggaa biyya tana godaanu uummanni biyya tanaa isa kana simachuu eegale. Sababaan hoo maali yoo jette, lola akka lola amma uummanni keenya obboleen Somaaleedhaa gartee wal lolaa jiru kanatti gaafa san wal loluu turte jechuudha Somaalee Lubnaan tun. Lola gosa gosaatii keessa jira. Namni gosa gosaa wal lolee bilisummaallee harkatu. Namni gosa gosaa wal lolu gosa gosa namni of bilisummaan isaatis hin jirtu. Amma tanaaf oofu eegalan. Beelaa keessa jira, wallaalaa keessa jira. Akkasi bakka tana seenee maal eegale inni? Bakka gartee namni shaayii itti dhugu achi dhufeeti manaa mayeekuuf eegale jechuun uummataaf. Oduu adda addaa himuuf eegale. Akkasi karaa kanaan uummata seenee aqiidaa isaa tana bal'isu seene. Aqiidaa isaa tana keessatti waan ruheen gartee namni imaana hin qabne jaalattuu keessa jira. Akkam yoo jette, tokkoffaa dubartii wajjin tafeetii wajji bashannanuun mirga qabda. Dhalaa takka huccuu haphii uffattee akka ati reefu jettetti deemuu qabdii jira. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Ayyumaa imra'atin jedhe, intaluma taatee haa taatu, tan shittoo gartee ta'axxara shittoo facaafattee famarra tala rijaal dhiirarra tan dabarte shurufkaa isii foola isii akka harkaniif isiin san zinaa gootee jirtii jedhe. Isaan akkam jedhan? Shittoo ittiin urgootu tafeete uffattee ammallee huccuu haphii uffattee deemuu dandeessii jedhan dubartiin. Dhalaan islaama takka jechuudha, dubartiin islaama takka. Lammaffaa Quraanni jecha Jibriilii jedhan jechuudha. Lammaffaa Quraaninis jecha Jibriilii jedhan. Sadaffaa ribaa Rabbiin gartee Quraana keessatti haraam godhee ribaa nyaatina ittiin dhiyaatina, namni ribaa nyaattan lola Rabbii fi Rasuula eeggadhaa kajee Rabbiin dubbate san ribaa nyaachuun halaalii jedhu. Afuraffaa ammaas qumaara jechuun waan taphatan takka ta Rabbiin meeysira jedhe ittiin dhiyaatina, wanni kun jee dalagaa sheexaanaa jee Rabbiin irraa dhoorke qumaara taphattee taphachuun halaalii jedhu. Deebite ammaas kiristaana ollaa yoo jiraate qumaara san wajji taphattee maallaqa isaa sana irraa garagalfachuun yookaan humnaan irraa fudhachuun halaalii jedhu. Ammas dabartee zimmiyyi kiristaanni nagiya qabu yaani zimmiyyaa jedhanii kan gartee biyya tana keessatti amma tana biyya islaamaa keessatti kiristaanni horii isaatii fi qabeenya isaatii irratti nagaya harkatee akka jiraatu hin jirru jedhu amantii keessa jechuudha. Kiristaanni nagaya harkatee jiraachuun hin ta'uu jedhu. Ammas tana dabartee Ibnu Teemiyaa irratti dura kitaabni isaa kan qopheesse Sheekh Ibnu Teemiyaa kan beekamaa irratti kaafira jeeti irra qopheesse jechuun Sheekh Ibnu Teemiyaanis ni kafarsiise. Sheekh Ibnu Baazii fi ulamaa'ii booda kana ammaan tana Ibnu Teemiinii fi ulamaa'ii gartee biyya Suudiidhaa kana keessatti Sheekh Mahamad Abdul Wahaab fa'aa ganamaa fi galgala kafarsiisaa jiran jechuudha. Jarri kun kaafiraa jedhanii. Warri Wahabiyyaa jedhaniitti maqaatti moggaasan. Habaashin akkatti dhageessanii nuti jedhan Rasuul sallallahu alaihi wasallam jala deemnaa jedhan. Ammoo warri gartee Ahlusunna wal jamaa fi jiru akka Suudiidhaa Maam Sheekh Mahamad Abdul Wahaab jala deemanii jedhan. Wahabiyyaa jechuun aqiidaa miti. Ma Sheekh Mahamad Abdul Wahaab kuni mujaddid jedhanii. Kan kitaaba kana haaromsee jechuun toohida ka facaaseetu isa gama boodaa kanatti. Malee aqiidaadhaa miti. Mahamad Abdul Wahaab waan ta'eef wahabiyyaa jedhanii maal itti moggaasan jechuudha. Wahabiyyaan aqiidaa miti. Aqiidaan Ahlusunnaa wal jamaadha. Jechuun Ahlusunnaa wal jamaa jechuun maali? Waan Qura'aanaa fi hadiisa sahiha qabatee karaa gartee Rasuul sallallahu alaihi wasallam irraa dhufee fi sahabaa isaa irraa dhufee fi warra taabi'a jala warra deemu jechuudha. Uummanni kun sahabaa ni arrabsan. Sahabaa ni kafarsiisan. Keessaafuu Mu'aawiyaan kaafira jedhanii hin fedhan. Sahabaa tokko harkaan dandeenye. Aayishaa radiyallahu anha tarabbiin samii torban irraa isiin zinaan goone jee Rabbiin qulqulleeyse zina goote jedhaniin akka Yahudaatti jechuudha. Arrallee Aayishaa illee radiyallahu anha haadha teenya jechuudha, haadha muuminaa. Yoo uummanni Habaashii kun akkasitti jechuun isaan wahabiyyaadha. Nuti amantiin teenya tana jedhaniiti hijaaba Rabbiin Quraana keessatti dubbatee dhalaan hijaaba uffattuu jee hijaaba uffachuun hin jirtu. Hijaaba jechuun qaama irratti huccuu haphii takka uffattee deemuu qabdii jedhan dhalaan. Feetu amma maal jedhan? Banxaloola jiinsii uffattee deemuu qabdii jedhan dhalaan, huccuu haphii jechuun. Jiinsii uffattee deemuu qabdii jedhan dhalaan islaamaa hundinuu jechuudha. Ammas haati mana keetii takka dhiira biraatti hojii yoo deemte mirga qabdii jedhan. Ammas dhiirti takka minbara irra baatee jummaa, dubartiin takka minbara irra baatee jummaa salaachisuu dandeessi, ammallee nama jamaa salaachisuu dandeessi jedhan. Aqiidaan Habaashiidhaa biyya keenya keessa faca'aa jirtu amantii tana jechuudha. Tanarraa nuti Rasuul sallallahu alaihi wasallam waa'ee dhalaa huccuu haphii uffattutis Quraana keessa Rabbiin dubbatee yaa ayyuhan nabiyyu jeen, yaa nabiyyicha, qul li azwaajika, qul li azwaajika jeen, beera keetii fi dhalaa teetii fi Dhalaa islaamaa hundaan hijaaba uffadhaa jiin qaama keessa sattaradhaa jiin jee rabbiin aayata quraanaa buuse. Suuratu Nuur keessattis rabbiin walaa yubdiina ziinatahunna illaa maa zahara minhaa jeeti dubbate jechuudha. Kana isaan akka jedhan huccuu haphii uffachuu qabdii jedhan. Du'a Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Dubartii takkaatu jira jee. Kaasiyaat jee. Uffataas numa qabdii jee. Uffataas numa qabdii jee maqaa. Aariyaat jee. Yeroo san keessatti yoo fuularra dhaabbate qaamni isii dirree taa'aa jee. Uffataas kanuma qabdu kana uffataas waan qabdu jee haphii haphii uffattee deemtii jee. Ru'uusuhunna ka'asnimatil bukhti jee. Mataa isaanii akka gartee tulluu gaala gartee wanniidha. Tulluu maal jettan dalluu gaalaa gooteeti asiin kana fiddee asiin akkana oliitee deemtii jee. Dhalaan akkasii san jannata seenuu dhiisi shorfkaa jannataatu magartuu jee. Duuba kana isaan amantii haaraa fidanii dhalaan huccuu haphii uffattee deemuu qabdii jedhan jechuudha. Tun habaashiidha. Deebitee ammaa salaanni guyyatti halkaniif guyyaa keessa salaanni islaamaa jedhan jechuudha. Amantii habaashii jechuudha. Duuba amma deebi'aniiti wahabiyyaadha jedhanii uummata nuti gartee warra toohida al-sunna wal jamaa. Toohida hoggaa isiniin jedhan maaliif? Rabbiin gaafa dura hayat dachii uumee samii uumu toohidaani. Maaliif? Gaafa Muusaan alayhi salaami yaa Rabbi jeen jecha tokko na barsiisii jeen kaniin gartee siin yaadadhu. Kalimaa jennaani Rabbiin akki jeen laa ilaaha illallah jeen. Laa ilaaha illallah tana yaa Rabbi gabroottan kee hundinuu ni jaanii jeen ana qofaam jechuudha. Ta biraa na barsiisi jeen yaa Muusaa jeen. Osoo laa ilaaha illallah harka tokko keessa keessee dachii fi samiin harka tokko keessa kaayamtee ha isii tana bulchu ha biraa ta'e nan tahini osoo miizaana irra kaayamtee isii tanaatu irra caalaa jeen jechuu Rabbiin. Maaliif tanaaf Rabbiin Quraana keessatti bakka hedduu dubbatee maal jee shahidallahu annahu eesh laa ilaaha illaa huwa jee. Wanni bira darbe uummanni gartee habaashiidha qabritti nama qabrii jiruttis ni amanan. Nama qabrii jiru tawassula godhuun ni jiraa jedha. Dhayixee boochee isaan du'aa godhachuun ni jiraa jedha. Akka uummanni mushrikaa gartee Qureeshin jechuu ture. Maa na'buduhum illaa liyuqarribuuna ilallaahi zulfaa jedhan jechuudha. Nuti wanni Rabbii guddaa ni beekna. Wanni jara kana gabbarru akka Rabbiin nu dhiyeessaniif jechuu turan jechuudha mushrikiin. Arra isaan qabrii gabbaruun ni jira jedhan tokko tun. Deebitee hoo moolida godhuun ni jira jedhan lama waan gartee shari'aa keessa hin jira. Tanaaf Rabbiin toohida kana hoggaa dubbatu maal jedhe shahidallah Rabbiin ifiif dura ragaa ba'e. Akkam jechuu haqaan gabbaramaan dachii fi samii keessatti Rabbi malee kan jirre ragaa ba'e jechuudha. Ammaas wa ulul ilmi warri beekumsa qabu ulamaanis ragaa ba'an malaayikaa hundinuu jechuudha. Rabbiin ifii dura ragaa ifii beeti warri beekumsa qabus. Rabbiin ayata biraa keessatti maal jedhaman walaa tanfa'u shafaa'a illaa man shahida bilhaq wa hum ya'lamuun. Magantaan guyyaa qiyaamaa isan fayyaddu jechuudha. Magantaan harkatu jechuudha guyyaa qiyaamaa. Eenyu malee nama laa ilaaha illallah hiikkaasii beekee ragaa ba'e malee jechuudha. Kanaaf sharxii isii torban beekee namni laa ilaaha illallah hoggaa ragaa ba'u godhuu qaba. Haqaan gabbaramaan Rabbii ala kan jirre. Sheekhi Shariif gabbaruun hin jirtu, muka gabbaruun hin jirtu, taabota gabbaruun hin jirtu. Du'a isaan irra toohida kana dhabamsiisaniiti wanti ni jiranii jedhu. Maaliif akki jedhan waliyyi jechuun Rabbiin Quraana dubbatee jira. Dhugaa Rabbiin dubbate alaa anna awliyaa Allaahi laa khawfun alayhim walaa hum yahzanuun jedha Rabbiin. Awliyaa jechuun awliyaa Rabbii addunyaattis hin rakkatan jee. Akhirattis hin rakkatan jee. Hoggaa akhiratti deemanis waan addunyaarra dhiisaniif hin rakkatan wii. Du'a Rabbiin ayata buusee akkam jee isaan ayatan guutan achi bira dabran. Rabbiin ammoo akka jee alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun jee. Awli waliyyi jechuun nama natti amanee na sodaate qofaa jee. Nama natti amanee na sodaate qofaa jee. Suni waliyyi jechuun kana. Waliyyi jechuun nama Rabbi beeke. Ammaa isaan kun habaashiin sifaa Rabbii ni jijjiiran. Arrahmaan alal arshi istawaa jennaan akkam jedhan istawaa jechuun istawlaa jechuudha jedhan. Namni tokko ganda tokko yoo qabate bar ganda san irratti ol ta'e boru mootii biraatiin dhufee irraa kaafata jechuudha. Akkas Rabbiif kannan jechuu isaan subhaanallah. Rabbiin ammoo Arrahmaan alal arshi istawaa jedhe. Istawaa jechuun irratti waan duraanuu jiru Rabbiin irratti ol ta'e jechuu malee isaan qaba jechuu duraanuu arshii irra jira jechuu. Ammas Rabbiin sifaan qabu jedhan isaan. Rabbiin sifaas hin qabu jedhan jechuudha. Duuba manni kun quraana Rabbii kan Rabbiin gartee dubbatee quraanni jecha isaa ta'uu bakka meeqa dubbate jechuudha Rabbiin. Isaan quraanni ammas makhluuqaa jedhan. Quraanni jecha Rabbiitii miti jedhan. Yaani makhluuqa jedhan. Makhluuqa jechuun uuma uumamee ta'e akkamee jedhan jechuudha. Rabbiin ammoo quraanni jecha isaa ta'uu quraana bakka hedduu keessa dubbate jechuudha. Uummanni Habaashii ja'a kun wanni isaan haasawan hedduudha. Wanni isaan haasawan hedduudha. Dhalaa ajnabiyyaadhaa takka afaan sii luydee akka feete uruu dandeessa Ahbaash biratti jechuudha. Tanaaf amantiin Ahbaash tun maali? Isiin Yahudaadhaaf booda jira jechuudha. Yahudaa gartee booda jira. Bakka isaan gahan Shi'aan hin geenye. Bakka isaan gahan Shi'aan hin geenye. Yahudaan bakka isaan gahan hin geenye jechuudha. Ahbaashiin tun amantii isaanii keessatti Abdallaa Hararii kajaamu kitaaba inni qopheesse keessatti wanni ati gartuu waan gartee Rabbiin hin dubbatin, ta gartee Rasuul sallallahu alaihi wasallam hin dubbatin jechuudha. Santu jira jechuudha. Tanaaf aqiidaan Ahbaash tana ofirraa beeynee aqiidaa Ahlu Sunnaa wal Jamaa qabachuu nurraa barbaachisa. Soofiyya yoo jenne warra qabritti amanu, aqiidaan soofiyyaa soba. Namni qabrii keessa du'e kun ka waliyyiin jaanii warra achi dhaqee kadhatu sani. Warra gartee kan subii hin salaanne halkan Nabi Muhammad Rasuula jaalanne jedhanii faarsaa bulanii subii dhiisanii warra rafu sani soofiyyaa jedhaman jechuudha. Mu'tazilaan warra jedhamoo warra akka Shiyaati. Wujuuhu yawma idin ilaa rabbihaa naadira hoggaa jedhan hiikkaa akka godhani beektaa? Fuulli hundinuu Rabbii isaanii harkaa, fuulli mu'minaa hundinuu guyyaa qiyaamaa jennaani isaan akka jedhan ni'imaa Rabbii harka malee fuula Rabbiin arguu jedhan. Ahbaashinis bakka tana jechuudha bakki isin jechaa jirtu. Ammoo Ahlusunnaan akka jettu, Ahlusunnaa wal jamaan gartee Rabbiif ni argaa guyyaa qiyaamaa. Rabbiin dhufeeti dhufiinsa gartee isaan maleen dhufee ana rabbukum jedha jechuudha. Ni dhufa guyyaa qiyaamaa. Mu'minni hundinuu arguuf ta'a. Namni sujuudu ni sujuudaaf kan mu'minaa. Kaan akkasuma akkuma gad jette hafa jechuudha. Tanaaf Ahbaashiin ammaas waa hedduu keessatti sifaa Rabbii amantii Islaamaatiin ala wanni isin hojjechaa jira takka godhan amantii Islaamaa keessa jiraan jirtu jechuudha. Tanaaf aqiidaa Ahbaash hafirraa beeknu. Ahbaash yeggaa jenne amantii Abdallaa Harariidhaati tan amma biyya shororkeessaa jirtu jechuudha. Ammoo Wahabiyyaa jechuun aqiidaa kan ta'e nama waa beeku. Amma amantii Suudii jechuu fi Ibn Taymiyaa amma Shamaa Abdul Wahabii fi akka gartee Al-Qaradaawii fi akka Ibn Baadii fi Ibn Taymiyaa ulamaa'ii booda kanaa gartee hundaa'u Ibn Kasiir jara kana hunda kafarsiisan. Jarri kun ammoo ulamaa'ii Ahlusunnaa wal Jamaati. Nuti jara kana jala nuti jara kana jala deemuu qabna. Karaa hadiisaa Qur'aanaa jala deemuu qabna. Jarri kun maal jala deema? Rabbii maal jedhe? Wamaa aataakum rasuulu fakhuduu. Waan ergamaa kiyya isinif dhufeen qabadha. Narraa dhufaani. Akka Rabbiin jetti wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyu yuuhaa. Waaniin an beeksisa itti godhe malee Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan fedhii lubbuu isaa haasa'u hin qabu jedhe. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqaadahu minan naar jedhe. Namni guyyaa takka ergamaa Rabbii kana jedhee kijiba narra kaaye bootaa isaa ibidda irraa haa qopheeffatu jedhe. Kijiba karra kaaye jechuudha. Rabbiinuu maaliif Rabbi waan kijiban dubbatuu jedhe Rasuula baana sallallahu alaihi wasallam. Nuti Rabbiin akka jedhe laqad kaana lakum fi rasuulillah uswatun hasana liman kaana yarju Allah wal yawmal akhir. Hidhannaan gaariin isiniif taatee jirti jedhe ergamaa Rabbii keessatti nama Rabbii fi guyyaa akhiraatti amane. Kanaafuu Ahbaashittis amanuu dhiifnee, Mu'tazilaa jala deemuu dhiifnee, Soofiyyaa jala deemuu dhiifnee, Tabliigh jala deemuu dhiifnee, Shi'aa jala deemuu dhiifnee, Ahbaash Raafidaa jala deemuu dhiifnee, ummata gartee Islaamana keenya hundinuu tokko taanee qilbaan teenya takka. Baatiin soomanaas baatii takka soomanna. Hajjii yeroo takka goona. Tanaafuu tokko taanee amantii teenya tana qabannee aqiidaa fi barachuun barbaachisaadha. Namni sheekha ta'ee Rabbii waa barsiises aqiidaa Islaamaa Ahlusunnaa wal Jamaadhaa nama barsiisuun dirqama. Dirqama jechuudha. Aqiidaa Ahlusunnaa wal Jamaa jedhan shirkii hin qabdu. Maaliif Rabbiin akka jedhe? Akka jedhe wamaa arsalna min qablika min rasuulin illaa nuuhii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana fa'buduun. Nuti asiin duraas je Nuuh irraa eega Aadam irraa eegali Nuuhin ilaa arraa nam tokko hin ergine je toohidaan malee. Toohidaan malee hin argine je Rabbiin. Maaliif Rabbiin maal jemmaas wamaa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ani namaas jinnis ta'e waniin uumeef toohidummaaf hin uumee je. Akka na qofa ibaadanii na qofa gabbaranii. Du'a ergamaan sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii akki je buniya al-islaamu alaa khamsi je. Isliminnaan waa shan irra ijaaramte jee lafa kaaye. Tokko maali wanni eegaleen shahaadati an laa ilaaha illallah wa anna Muhammada rasuulullah. Laa haqaan gabbaramaan Rabbii malee hin jiru jettee ragaa bahuu, Muhammad ergamaa Rabbiiti jettee ragaa bahu tokko kun. Eega kana beeka namni salaata shana yeroo irra salaatu salaanni lamaa miti maa shani. Salaanni shani jechuudha. Gaafa dura waajiba ta'u 50 ta'eeti Muusaan alayhi salaami Rasuul sallallahu alayhi wasallam Muusatti samii jaaffaa dhufee Muusaan itti deebi'i jeenii taraa 9 deddeebisee Rasuula sallallahu alayhi wasallam uummanni kan hin dandeenye jechuudhaan shanitti deebisee Rabbiin shanan nurraa deebisee shanan kun suwaaba salaata 50 san qaba jechuudha. Salaanni shani shanan san yeroo irra salaatuun ammaas dhiira Rabbiin ka salaachisu haa imaama godhe rasuul isa dhalaadhaa miti. Dhalaan naaqisaati jedhe. Rasuul sallallahu alaihi wasallam diin wal aqli jedhe diiniif aqliidha hirrina qabdii jedhe. Maaliif baatii takka baatiirraa torbaan takkan salaattu hin soommantu jechuudha. Tanaaf dhalaan nama dura dhaabbattee salaachisuun isin jirtu. Maal jedhe Rabbiin arrijaalu qawwaamuun ala nisaa jedhe. Dhiira dura durse Rabbiin. Dhiiraan dhalaan deemuu qaba malee dhalaan dhiiraan deemuu qabdu jedhe. Tanaaf amantii salaatas akka Rabbiin imaama Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe namni beekumsa qabu haa isin salaachisuu jedhe malee eenyu baane dhiirarraa baane. Dhiirarraa namni beekumsa qabu. Hin jirtu shari'uma Islaamaa keessa dhalaan namaa salaachiftu. Eega kana beekte soomana yeroo irra soomanu baatii Ramadaanaa jechuudha. Amma zakaa kannachuun hin jirtuu jetti Ahbaash. Zakaa immoo Rabbii waajiba godhe. Akka Abi Bakr Siddiq gaafa Rasuul sallallahu alaihi wasallam du'e zakaa namni dhoorkateeti murtaddii jechuun namni ta'e nama zakaa fi laal salaata addaan baasin lolaan jee loleen jechuudha. Rabbii maal jedhe fa'in taabuu jedhaan kuffaara baana beekama yoo toobatan waaqaamu salaat salaata shanan yoo yeroo irra salaatan hii wa'aata'u zakaa zakaa yoo kannatan fa'ikhwaanukum fiddiin obboleeyyan keessanii je namni zakaa dhorkate obboleessa keenya miti salaata haa salaataa oolu jechuudha. Zakaan waajiba nama qabu irratti. Salaanni immoo nama hundarra waajiba. Zakaan nama qabu irratti waajiba. Abaashi nama saki jettu maallaqa irra zakaan hin jirtuu jenna. Maallaqa irra Rabbii waajiba godhe waa hundarra zakaa. Tana hajji waajibaa soomman arkaan islaamaa shananii fi arkaan imaanaa jahanis beeynee aqiidaa al-sunnaa wal jamaa qabannee jala haa deemnu. Maal Rabbi Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man kaana aakhiru kalaamii laa ilaaha illallah dakhala aljanna jedhe. Namni gaafa ruheen keessaa baatu laa ilaaha illallah jedhee gartee ragaa hedduu ruheen keessaa baate warra jannataati jedhe. Khaatima jechuu dubbiin. Ammoo maal jedhe hadiisa biraa keessa sallallahu alaihi wasallam man qaala laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah harrama Allah alayhi aljanna. Harrama Allah alayhi an-naar. Ibidda Rabbiin isarratti haraam godhaa jedhe nama laa ilaaha illallah akhirat. Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha illallah. Hoggaa ruheen keessaa baatu laa ilaaha illallah jedhee namni du'e ibiddi isarratti haraamii jedhe hin gubatu jechuudha. Maaliif khaatimaa nama duraan karaarra jiruutu karaa sanirra Rabbiin isaaf xumure jechuudha. Waalleen khaatimaa. Tanaaf dhaamsi kiyya guddaan obboleen keenya ummata Islaamaa hundaa. Ahbaashii waan taate kan beeni diin kee bara dhiyaa obboleessoo namni ijoollee nama torbatti maallaqa kana qarshii meeqa baratti. Dura namni maallaqa ni barata. Maal jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbatee bar Yahudaa fi nama munaafiqa irraa dubbatee yaalamuuna zaahiran min alhayaati duniyaa hee wala hum an al-aakhirati ghaafilun jedhe. Addunyaa tana xayyaara tolchan jedhe Rabbiin. Sawaariikh adda addaa tolchan. Waan addunyaan taate ni beekanii jedhe namni hundinuu. Ni dalagata. Dalagaa meeqa warra dalagaa waggaa dura seenu deemu warri kun maallaqa namaaf kafalamu hin kafalu jeeti seena. Dhalaa fi dheerarraa hojjechuudha. Ammoo diin isaa kan hin baratu namuu. Boodii si gaanatu salaata itti jirraa jedha. Itti jirra soomanas itti jirra. Amantii isaa kana barachuu hin dhaqqabu. Ammoo Rabbiin maal jedhe addunyaa ni beekanii akhiraa irraa dagatoodhaa jedha guddaan namaa. Tanaaf addunyaa isaa dalagannu dalagata Rabbii dalagadhaa jee mee kottaa addunyaa mirgaan qabnee adiin bitaan hin qabnu kettaa dura mee sheekan keenya haa qaceellu. Namni sheekan ka gosa oofu sheekan irra guddaan aangoo oofu warri sheekaniitis. Warri sheekaniitis aangoo gosummaa oofuu dhiifnee ka dura deemu gaalli hiriira duraan laallata. Gaalli hiriira duraan laallata. Kan sheekaatis koottaa aangoo dhiifnee islaama tokko haa goonu. Jallaa afaan hin beeknes daawaatti haa goonu. Rabbiin Rasuul sallallahu alaihi wasallam amma 13 Makka taa'ee nama yaamuu ture laa ilaaha illallah bicha irratti jechuudha. Tanaaf kun keenya kun keenyaa mitiin hin dalayitu. Nama islaamaa hundaa'u kan islaaman tahinis gama diiyyaamnee tokkummaa haa jabeessinu. Maaliif deemii kun mi'a ajaa'iba waan isinitti ta'u mee nama deemii jechuudha. Muka adda addaa irraa deema guura. Mukni kun hadhaawaa jira. Ka gartee summii qabu jira. Isaa godhe jechuudha. Kanniisni mi'aawaa jira. Kanniisni kun muka adda addaa kanarraa deema wanni muka wali ilillii daraaraa guuree dhufeeti kanarraa deema mi'aawaa godhee baasa jechuudha. Deema mi'aawaa godhee. Tanaaf yoo tokko taane nutis yoo tokko taane ahbaashii illee firraa nama dhorkina aqiidaa keenya taala sunnaa wal jamaallee barannee jalaluma deemna. Rakkoon teenya gosummaa wal qooduu fi gargar wal qooduu fi wal tuffatuudha. Kun qabeenya qaba dalagaallee namni gosummaa wal naqaa kana habeeku salaamu alaikum jechaa kan beene irra salaamachuu dhiisu kan silaa sheekh jettee laallattus hanga gosaa jala deema haal hin beeku jechuun nama hanga itti dhiyaatu. Kaati ka dalagaa hin qabne amata meeqa biyya amaa tana keessa teessu kasaanii har'a dhufee dalagaa naqa jechuudha. Amantii Islaamaa keessa waan hin jirre jechuudha. Rabbiin Quraana keessatti tana tokko tahaa dubbatee jira. Innamal mu'minuuna ikhwaa jedhe. Mu'minni obboleeyyanii jee Rabbiillee. Deebitee Rabbiin ammas maal jedhe? Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakari wa unsaa jedhe. Obboleessoo nuti jedhe. Yaa obboleessoo intala takkaa fi gurbaa tokko irraa isin uume jedhe. Sanirraa hin gosa isin godhe jedhe. Dameeleen godhe jedhe. Biyya heddummeessee jechuudha. Araba godhee, faranjii godhee, nama hunda godhe. San deebiseeti san keessa gosa godhe. Oromoo godheeti ala, noolee, jaarsoo, maali oborraa gosatti godhe qaalluu. Itti heddummeesse jechuudha. Maaliif akkana godhe nalli ta'a fokkol beetaniif jee Rabbiin akka wal qooddaniif hin jenne. Akka wal tuffattaniif hin jenne. Nama baatii sagalee dhalate. Namni wanni wal caalu inna akramakum inda Allahi atqaakum jee Rabbiin. Namni irra kabajamaan namaa ka sadarkaa guddoo qabu Rabbi biratti nama Rabbi sodaatee jee. Rabbi sodaachuun obboleessoo nama dura taa'anii waa nama himuu qofaa miti. Rabbi sodaachuun hoggaa ulaa cufatte Rabbi sodaachuu. Rabbi sodaachuun ulaa cufattee sii kophaa jiru Rabbi sodaachuu. Rabbi sodaachuun amantii himtus Rabbi jecha himuudha. Aangootti barbaaduu dhabuudha. Namni hana beekuutti barbaaduu dhabuudha. Hana beekaniin hin daleeytu. Maaliif Rasuul sallallahu alaihi wasallam dubbatee jira. Jara sadii guyyaa qiyaamaa Rabbiin ni fida jedhe. Sheekha fideeti Rabbiin ka du'e jechuu ka gaafata. Sheekha hay Quraana si barsiise maaliin dalaguu turte yookaan jedhe yaa Rabbi si jechaan daawaa godhuu ture si jechaan bara akkanatti dalaguu ture jedhani jedhe. Boo naa jechaa miti haa namni sheekha balu naan ja'uuf hojjetteeti. Karaa ibiddaa jedhani jedhe Rabbiin ati itti hunda reene kitaaba himtu sani ni kuchiisa jedhe Rabbi irraa nun godhini. Kaanis shahiidedha fide jedhe boo nama karaa Rabbii keessa du'e. Boo ati maaliif duutee jaan si jechaan du'ee jaa boo nu kijibdaa deemi jeenummaaf duute yookaan gosummaaf duute deem karaa ibiddaa jaani ka sadaffaadhaa nama tujjaara fida boo shee ati qabeenyaan sii kanne maaliin hojjette jaan si jecha yaa rabbi karaa tokko hin dhiifne jaa asitti sadaqadheetiin asitti sadaqadhe ni kijibdaati arjaanaan jaaniif sadaqatte karaa ibiddaa jaani jee rabbiin jarri sadeenuu akkasii ibidda kuta jechuudha. Tanaaf amantiin rabbii maal jedhu subhaanatti yaa yaa ayyuhal ladhiina aamanu lima taquuluuna maa laa taf'aluun waan ifi ittiin dalayne namatti hin himinaa jedhe maaliif rabbiin kabura maqtan inda Allah an taqulu maa laa taf'aluun waan ifi ittiin dalayne nama itti himuun rabbi biratti dilii gurguddoodha jedhe ammas rabbiin maal jedhe ata'muruuna naasa bilbirr wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa ta'qiluun waan ifi ittiin dalayne maa nama himtanii sana nama toltutti ajajjanii jedhe rabbiin lubbuu teessan maa irraanfattanii osoo isin quraana dabantanii qara'aa jirtaniiti jedhe rabbiin. Tanaaf ammas hadiisa keessa Rasuul sallallahu alaihi wasallam dubbatee jira warri warra sheekanii. Akkanatti warri ibiddaa hundi sheeka bira wal ga'e jeboo guyyaa qiyaamaa. Wal ga'eeti sa sheekaati hamtuu irraa dhorkuu turte khayruun ajajuu turte maaltu as fide jedhaniin. Bar ittiin isin ajajuu ture malee ani ittiin dalayne jechuu sheeni. Akkasi sheenii ibiddatti gubataa jechuudha. Tanaaf ka sheekaatis Rabbi haa sodaannu. Kan tujjaaratis Rabbi haa sodaannu. Kan gartee hundinuu Rabbi haa sodaannu. Amantii teenya haa barannu. Walaa barsiifnu. Namni maas namni daawaa godhu namaas hin tuffatu. Namni daawaa godhu namaas hin tuffatu. Ammaas muxawwummaan sheekummaan areeda magarsuu qofaa miti. Sheekummaan mana keessattis itti dalaguudha. Haadha manaa birattis itti dalaguudha. Sheekummaa hoggaa jedhan mana keessatti sheeka jechuun namni nama jaartii bira kaba Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee khiyaarukum khiyaarukum li ahlihi. Maraxamaan keessan nama jaartii bira kabajaa guddoo qabu jee nama jaartiin faarsitu ka jaartiin khayrii irraa himtuutu kabajamaadha jee. Sheeka hoggaa jenne nama namni khayrii irraa himu kan namni jaalatu kan mana isaa keessatti jaalatti jirtu ta'uu nu barbaachisa nama nama sheekanii yoo taates jechuudha. Tujjaara ta'us ka jaartittis waa kannee nama biraattis miskiina sadaqatee rabbii fi namallee quba qabu jechuudha. Karaa khayrii hunda kan dalagu jechuudha. Tanaaf obboleen kiyya kan Islaamaa nama ahbaashii aqiidaa ahbaashii hin beeyne barsiisuu ha beeytan takka. Wallaa nama diin keessa hin jirre kan salaanne boo ati kaafira jechuudhaanii miti karaan Islaamaa kana jedhanii suutatti himuudha. Heerri Islaamaa akkasi. Da'awaa dura godhuu dura ifii katti godhan barachuu, nama barsiisuu, gosa ta'e qofa barsiisin jenne. Gosa jibdinniin jee malee Rabbiin waan dira shiirata kala qalbiin jedhu dhugaa fira kee jibdinniin mana haxaawanii ala haxaawan jee malee nama kaanis daawaa godhuu dhiisin jenne jechuudha. Ani sheekaa addunyaarra na beekanii bakka hunda na beekaa jiranii aangoon tiyya hin jira iddoonni akkasii Rabbi biratti. Rabbi biratti wanni dalagaa obboleessoo waan ifi itti himtu ati itti dalaguu na atillee gartee namas itti himtu san nama hunda Rabbiif jecha waan himtus himu qabeenya jechaa miti jechuudha. Tanaaf warra gartee aangoo hordofuu miti warra namni haa na beeku addunyaa irratti sheeka balu naan jedhaniifi miti warra Rabbi jecha waa himus Rabbi nu haa godhu warra gartee amantii Islaamaatis aqiidaa isaa baratee hordofee jala deemu Rabbi nu haa godhu amantii ahbaash tanallee warra ofirraa beekee irraa iftiisulee Rabbi nu haa godhu ahbaashiin tanarrallee Rabbi biyyarraa nurraa haa baasu Rabbiin gartee amantii diin Islaamaa bakka hunda Rabbi haa nassaru. Diin islaamaa bakka hundallee rabbi haa nassaru. Tanaafuu ani wanni nan jiru amantii teenya barachuu qabna nu hundinuu hin jedha. Tanarratti isin hoo dhaamsi yaadni isin qabdan maali? Yaasni nan qabu tanarratti jazaakumullah khairan atillee gorsa bareedaadhaan uummata islaamaati guutuudhaaf dhaamte. Kanarratti wanni nan dhaamsu gartee uummata islaamaa cufaafuu qabu. Duuba waan kana waa'ee firqaalee tana duuba nama barate qofaatu waan kana gallaalee irraa beeka jechuudha. Kanaafuu gartee namni gartee baratee hin jirrelleen saahiba gartee nama beekumsa qabuu jalatti deemee firraa baratee an firqaa kamirraa hin jiraa. Amma tokko ilmi namaa guutummaatti akka ati jettetti duuba firqaa tamirra jirtaa ati firqaan tee maali yoo jedhan islaamaa malee deebisaa takka hin qabu jechuudha. Aqiidaa ifirra jiru hin beeku jechuudha. Aqiidaan tee maali yoo jedhaniin aqiidaan tun duuba hin beeku jechuudha. Gariin namaa gartee wallaalaaf jecha hawaanni ijoollee namaan dhagee aqiidaan ahlusunnaa wal aqiidaan ahluljamaa sunnaan tun ummanni kun ummata jajjaba waan shayxaanni keessa tasaasuuf. Ummanni kun qalbii isaanii jajjabaadha. Ummata shii'aa kanaatu irra jira warri ijoolleen jira. Wanni kanaa kun silaa'uu diin diin jabaadha. Ammoo karaan tokko karaan gartee jannataan dhaqan waan karaa jabaa ta'eef jecha duuba waan ittiin fakkaatin jirtu wayya. Waliin dhaamsa dhaamuuf addunyaa laalee waan gartee lisaan arraba ilma namaa waan namni jiru laalee kanaaf gartee akka diin irraan hin dogongorreen jaa. Kanumaafuu jazaakumullah khairanii akka gartee diin kana hordofan obboleeyyiin keenya hundinuu akka hordofaniin jaa. Kanaafuu mee Ibrahim tanarratti maal jetta? Ani asirra dhaamsaan dhaamsuu dhaamsaan qabu obboleeyyiin kiyya uummata guutuudhaaf wanni dabarsu shamarranii fi dargaggoowwanii fi hundumaafuu uummata Soomaaliyaa jiru, ka Yaman jiru, ka Saudi Arabiyaa keessa jiru, ka Awurooppaa jiru hundumaa gartee wanni dabarsu uummata kana akka gartee ofirraa barattanii jedhan. Amantii Abaash tana. Amantii Abaash tana akka ofirraa barattan. Abaash jechuun tunuu nama beekumsa qabu lamaanii gaafattanii hatta itti bilbiltanii gaafattanii maali mee uummanni kanaa kun uummanni akka biyya teenya seenee kun ulamaa'in meeqa hidhamaadhaa jirtu ulamaa'in meeqa ajjeefamaadhaa jirtu taana gartee egaa dargaggoonni keenyaas shamarran keenyaas uummata kana balaaleeffatee akka baratuun jedhamu uummata kana gartee egaa shari'aan uummata kanaa hin taane akka sheekan keenya gaafatuun jedhamu. Sheekan keenya kan Saudi Arabiyaa keessa jiru, kan Ameerikaa keessa jiru, kan Itoophiyaa keessa jiru itti yaaddanii gartee namni akka gaafatanii jiran kanarratti. Anis dhaamsa gabaabaa tokkoon qaba asirratti. Dhaamsi ani qabu tokkummaa reefullee dabarseetiin jira. Nuti tokkummaa dhabnee jira. Keessaafuu ilmaan Oromootiif dhaamsi kiyya. Warra afaan gartee an dubbadhu kana beektanii tokkummaa haa jabeessinu. Nama tokko ta'eetu waa walirraa fudhata. Nama wal kabajee waa walirraa barata yaa uummata keenya. Namni wal tuffatu walirraa isin baratu. Namni wal tuffatummaas way isin gaafatu. Bilaal ibn Rabaaha Bilaal jannata seeneeti yoo gartee gosummaan jannata nama neeti yaa uummata keenya. Gosummaan yoo waa namaa goote Bilaal jannata seenee gabrichaa kan biyya Itoophiyaadhaa Abuu Jahal kan silaa Qureeshiidhaa san ibidda seene. Uummata Islaamaa hawaltuu nama tuffattaniis beekumsa beeknettanii rabbii keessa sodaadha. Hedduu nuti wanni jira kan silaa sheeka jennis hedduu nama tuffatan. Hedduu nama tuffatan nama akka isaa malee. Namni kun wallaalaadha je'ee fitti as qabee waan barsiisu ana qofaan waa beeka jaa. Yaa obboleessoo ana qofaan waa beekaan isin daleedu. Bilaal kunoo jannata seeneeti yoo gosummaa fi qabeenya qabaachuu fi yaa obboleessoo har'aan tana taaksii xiqqoo takka bitataniifis waa bu'aan qabdu nama tuffachuun isin taatu. Nama wal qooduun isin taatu. Mee warri biyya Awurooppaa jirtan, ka biyya Ameerikaa jirtan, ka biyya teenya Oromiyaa keessa jiraattan, ka biyyoota dhugaadhaa Somaalee fi Yamanii fi ilmaan Oromoo biyya jirtan hundattuu wal tuffii dhiifnee haa wal kabajnu, haa tokkummaa jabeessinu, haa xiqqaan guddaa kabaju, guddaan haa xiqqaa kabaju, ka sheekaatis haa gartee nama wallaalaas haa kabaju, wallaalaas nama sheekaa haa kabaju, miskiinaa fi tujjaarnis haa wal kabaju, mee koottaa harka tokko taaneeti wal kabanyee wal tuffii dhiifnee yaa obboleessoo namni jannata barbaadu namni addunyaa irra jiru kan ru'een fi jallina keessaa baatii fi khayrii karaarra keessaa baatii hin beekne oggaa nama tuffatus hin qabu. Oggaa ani karaarraan jira jedhus hin beeku. Obboleessoo amma dura duunee Dildilan dabarre jannatan seenne akka ima namni ulamaa'iin gartee hedduun gaafatamaniiti. Ahmad bin Hanbal gaafatameeti akka je namni Abu Abdullah jedhani gaafa kan namni hafuura fudhataa jennaani gaafa miila isaa haduraa jannata achi naqee jedhe. Tanaaf mee ulamaa'iin waan dabarsuu turte haalaallu maaliif jecha islaamaaf jecha rakkachaa turan. An sheekha baluu anaa beekamu ana qofa namni haa beeku ani malee hin dalaytu wanni karaa rabbi biratti. Rabbi bira wanni dalagaa nama nama jaalatu. Rasuul sallallahu alaihi wasallam takkaa takkaa nama tuffatee hin beeku. Bilaal ka gabrichaa sanii ifirra isarra rafuu ture Bilaal irra jechuudha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam akkana Bilaal irratti hirkateeti irra ciqilfatee dhalaa keessa dhaqee dhalaa gorsuu ture Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafa iidaa. Tanaaf uummata islaamaa hangam takka rabbi Rasuul sallallahu alaihi wasallam miskiina jaalachuu ture. Gaafa kan Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafa gartee uummata mushrikaa itti dhufee uummata kana yaamuudhaaf Abdallah ibn Maktuub san kan iyyaan gara irraa garagale rabbiin ayata quraanatti buuseeti abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakkaa jeen. Bal'aa irraa garagalteeti uummanni kun ni qajeelaa maaliin beekti? Ati kun hoo akkamitti gartee si dhufe kun rabbi sodaataa? Rabbi sodaatu maaliin beekti? Ee kanumaatu irra wayyaadhaa jeen jechuudha. Akkana jechuun nama miskiina hin tuffatinaa jechuudha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam tanarraa qulqulliidha. Hin tuffatu jechuudha inni miskiina. Takkaa miskiina hin tuffanne jechuudha. Garaa hidhatee nama nyaachisu ture. Tanaaf warri rabbiin quraana rabbi isin qaraasise katti dalaguu dirtanii nama dura areeda magarsitanii nama jallisaa jirtan anarraa eegalaadha. Rabbii keessa haa sodaannu. Warri nama jallisaa jiru warra aliif qara'ee hoottaa nuti rabbi haa sodaannu. Nuyi kan nama mallee tokkummaa dhorkaa jiru nuti tokko haa taanu. Nama salaannes hin tuffatinaa. Nama salaanne duratti yaami. Obboleessoo ati har'a qajeelaa boru jallachuu mala hin beeytuuti. Haatimaa rabbi nu haa tolchu. Tokkummaa haa jabeessinu. Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbiin guddina qabu rabbi nu haa qajeelchu. Rabbiin ni danda'a rabbi nu haa qajeelchu. Warra gartee waan fi namatti mul'atti dalagu rabbi nu haa godhu. Islaama biyya teenya jiruu fi kabakkoomti jiru rabbi haa nassaru. Tokkummaa gartee ilmaan Oromootillee rabbi tokko haa godhu. Islaama addunyaarra jiru rabbi tokko haa godhu. Aqiidaa ahlu sunnaa wal jamaa rabbi sanitti haa deebisu. Nama hunda tanarra rabbi haa deebisu. Aqiidaa baatilaa hunda rabbi haa dhabamsiisu. Aqiidaa baatilaa hunda rabbi haa dhabamsiisu. Kanaafuu isinirra itti dheeressuudhaaf dhiifama obboleen keenyan islaama biyyirtan hundattuu du'aa'inillee nun dagatinaa isiniin jennaati. هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Isinillee wanni nu dhaggeeffattaniif obboleen keenya kan jiraataa riyaa keessa jiraattan hedduu galatoomaa isiniin jennaati. Obboleen keenya kan islaama warra riyaa jiruu fi kartee suudii keessa jiru haala jiru hundaafillee akka dabarsitan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.